Kun yeroo mootummaa shororkeessaa TPLF uummata ayyaana Irreechaa kabajaa jiru shororkeessuudhaan aara nama ukkaamsutti gadhiisee magaala keessa ari'aa tumaa jirudha. Kinoo akkasitti ayyaana keenya kabajaa osoo jirru uummata dabaddabaatii kan jiran. Nu fixaati jiru, nu fixaati jiru. Dhumaatii jirra, dhumaatii jirra, dhumaatii jirra. Dhumaatii jirra. Boombiidhaa ija keenya baasaniiru, baasaniiru. Addunyaan nu mirbalta. Nu Irreecha bikaa jira, dhangala'aa jira. Addunyaan nu mirbalta. Kun yeroo mootummaa shororkeessa TPLF uummata nagaa ayyaana Irreechaa kabajaa jiru shororkeessaa jirudha. Uummata Oromoo guyyaa har'aa ayyaana Irreechaa kabajuudhaaf ba'e mootummaan shororkeessa Wayyaanee yeroo uummata shororkeessaa jiru. Nu dhiisaa, nu dhiisaa, nu dhiisaa, nu dhiisaa, nu dhiisaa, nu dhiisaa. Poostera adda addaa, maxxansa adda addaa dubbifamuudhaaf kan ta'u baatanii kan jiran kan irraa bittinsanii haala kanaan argamudha. Namoonni bakka kanatti awwaalamanii miidhamanii argaman haala kanaan baafamaa jiran. Kun hojii mootummaa shororkeessaa TPLF. Mootummaan shororkeessaa TPLF yeroo uummata dararaa jiru.